wantoota gaggaarii xixiqqoo ati har'a gootu boor walitti qabamee nama guddaa si godha waan ta'eef jabaadhu. Namoota si miidhan kan haaloo baatu nama sanarraa fooyyooftee argamuun yookaan caaltee argamuun qofadha. Dubbachuun duraa sirriitti itti yaadi. Hedduun namaa kan si tilmaamu waan afaan kee keessaa ba'uun waan ta'eef tattaafadhu. Qeeqaaf hamii namaa hin sodaatin. Nama taa'u otoo hin taane nama deemu gufuudhaa waan ta'eef bakka si madaalleetti hin argamin yookaan akka salphaatti bakka si malleetti hin mul'atin. Waan sirratti akka ta'u hin barbaanne nama irratti hin raawwatin. Jijjiiramuu namootaa yookaan bu'aa isaan galmeessan yoo jajuu dadhabde callisi malee dadhabbii namaa dhoqqee hin laaqin. Jireenya kee kan namoota biraan hin madaalin. Jireenyi deemsa malee dorgommii miti waan ta'eef hamma dandeesse kenni malee hin kadhatin. Yeroo qorumsi sitti dhufu yookaan rakkina keessa galtu dhuma kee gootee hin lakkaayin. Karaatti keessa dabartu faladhu. Namoota sin barbaanne hin barbaadin. Bakki deemtu akka si jalaa hin banneef bakka irraa kaatee hin dagatin. Qarshii qabdu callistee hin bittinsin. Guyyaa tokko walitti qabuun si rakkisa waan ta'eef. Jireenya kee sagalee Waaqayyootiin madaali. Jireenya nama biraan hin madaalin. Mana namootaa deddeebitee hin deemin. Keessumaayyuu namoota mana kee hin dhufne. Dhugaa hordoftoota keen hin madaalin. Waan gootu hundaa namoota gammachiisuuf osoo hin taane wanta ta'uu qabu qofa godhi. Onnee kee ofittummaan hin guutin. Ogummaadhaaf bakka dhabda waan ta'eef. Yeroo kee kabaji. Yeroo keetiif gatii laadhu. Mul'ata kee irratti xiyyeeffadhu. Nama kaayyoo qabu ta'e. Bakka hamiidhaa fagaadhu. Maqaa namaa gaarummaadhaan malee wanta gadheedhaaf maqaa namaa hin kaasin. Namoota kabaja siif hin laanne irraa yookaan gadi si qabuu barbaadan irraa si tuffatan irraa fagaadhu. Rakkoo si qunnamu hundi furmaata qaba. Situ hin hubanneef malee. Kanaaf hin dhiphatin. Jireenya kee keessaa miidhagina barbaadi. Yaggus jireenyi miidhagaa siif ta'a. Of hin qeeqin. Ilaalcha ofiif qabdu sirreeffadhu. Ofitti faallaan deemin. Gaarummaa kee irratti xiyyeeffadhu. Bakka hin waamamne hin deemin. Yeroo kabajaan waamamtu immoo yeroo kee kabajii yeroodhaan argami. Keessa kee dhaggeeffadhu. Waan gootu hunda irratti nama fooyya'aa ta'e argami. Qabeenya kee, aangoo kee yookaan bifa kee do'oo godhattee nama hin miidhin. Sababiin isaas wanti hundumtuun darba waan ta'eef. Gammaddee jiraachuudhaaf of irratti investu godhi. Mata duree namni siif uumetti yeroo kee hin gubin yookaan yeroo kee hin balleessin. Waca naannoo keetiif gurra hin kennin. Waca naannoo keedhaaf gurra kennuu dhiisiitii nagaa keessa kee jiru irratti xiyyeeffadhu yookaan nagaa keessa kee jiru sirriitti dhaggeeffadhu. Jireenya namaa keessa hin galin. Jireenya namaa keessa quba hin kaayin. Jaallatamuuf jettee sin fakkeessin. Mul'ata kee galma ga'achuuf namoota waliin ooltu hubannaadhaan filadhu. Namoota muuxannoo jireenyaa qaban halkaniif guyyaa dhamaan wajjin hariiroo gaarii qabaadhu.
isaanirraa waa hedduu baratta waan ta'eef galateeffadhu. Galata keessa moo'ichatu jira. Tasa abdiin kutatin wanta jalqabdee yoo dadhabdee boqodhu malee tasa addaan hin kutin. Waaqayyo yeroo hundumaa gaarii akka ta'es yaadadhu. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Horaa deebanaa.